undi amma kanarra mucaan sinin nur kaabee nur kaabee bara kanarra nutiin kun amma isaallee dhufanii naan lolan wanni godhan hin jiru Maasin jira. kanarra akka gartee mucaa san gartee kaanillee gabbaanee barbaadu dandeenye kana ati du'aayii goraduu siin jaa ka gabbaanee jechuudha amma kun kuteemi kaanillee ka gabbaanee barbaannee argatu dandeenye du'aayii godhe kanaa achi furmaan hin jiru Rabbii kana guutuu ilma namaa. jechuudha waan namni amaanaa sirra dhiisee deebisan hin Amaanummaa bara oduu amaanummaa jabeessuu baadde qixa kanatti. Anamma sababa kan keetiitiin jechuudha sababa ati gadhiifte arabaatii dhufee lolee hamzanii dhufee natti qe'ee ati maqaa kiyya na balleessite maqaa kiyya na xureessite naan jee bara. Ayyee tireefu isaanii. Mucaa nagaan dalagatuun dhaqee isitti isa qabsiise isa qabe. Isaanii taa'u guutuu gartee baaraga ati baareessite san gartee santuu kanallee godhee anammoo gartee tan hunda namta taate laa beekee. Mucaas gartee talaata jidduu naqu ittuma dhiisee gartee na bira eegisi tarra dhiiroo godhan jettan imaanaa san guutuu odoon dhiise arrata hundi jirtu jawwaalee fi fuudhamee gartee anis gartee sana hunda duuti waan hundi rakkina kun guutuun hunde guyyaa riba osoo rabu ammallee riba qubneessa riba guyyaa meeqaatiin jira nama taan akkanatti hallagina darbitanii maasa. Sumaan na godhe tanaan duutu. Sumaan na godhe. Mucaa gaddiiftee damma duuba gadi silaanii fi ati mucaa na gaddiisuu baatte. Nama kana garaa gooseetiin beekaa namni qixa kana guututti yaadee mucaa siituu gaddiisa. Laal na dhageessa. Silaanii fi ati kana hunda gartee mucaa na gaddiisuu baatte. Yeroo kun akkan nuuni isin lolan. Anis akkanatti kan hundi rakkoo tan hunda keessa isin qabu. Kana siituu rakkoo gubbaa nutti dabale na dhageeffadha. Kanarraa hanga gartee mucaan san takka hanga galee dhageenyu laa. Mana isaaniitti. Takkaammoo hanga gartee mucaan sun bakka jiru dhageenyutti achis mana kana gadi baatu. Namni mucaan kun sibiraa qabbee na dhageeffadha. Jawwaala keetii sin gartu mana kanaas gadi baatu. Jawwaala kee kun arraboo don gartu. Maaliif? Wanni hin garreemu. Hanga mucaan gartee na dhageessa gabbaatee ati waa hunda nu yaalaa si himu ta'u qabbee. Yoo si gaddi isaarra si hima kan hunda. Akkamittiin hima? Waan si walii galtanii hin beekan. Si gaddi si hanga mucaan sun bakka bahu hanga takkaa Jati arafat kamu, ati simba tu mana nai sedih. Mari. Kunlah, jawal kayak ti singkat tersebut. Karena ati mo, gak ngerti usor abtu mucah anak ugat dipte. Karena ilmi nama kun, ilmi nama ilmi kabu. Ati kami ya, semunte, ai kami sa. Akam jechu, namni kun ilmi nama amal guya dalgati karena. Anmo kini guya mucah yate ayye akas manu kollafe akas yan ulti dalagu jira. Ya kan kollafe gujira. Haala kun irrimna angkute ga namni ga amma ugarte ejiti yetu gudu qimala chujira ya garta kun wa fakkeesi miti garte akkana garte ya kana beekati an gadise akkasi qabatu jirti an sanis ba mucas beekati gadin agarte an hangan isatisu rabbiin yar ammo akkasuma hunu deebite garte arad jolle kana gutu mufota kana ite Ala sarka jadi jawaja kira rapat abdi akamiti maal jechuudha. Rakkoon dulle si kharafe kalau untuk video bar. Riba ilmu nama riba qabu. Riba qabu. Ani namni tu efi namni yu tokko akka tokko afaan qabu. Mee namni kun ana keessaafu qaaxiraan akkasiin jirtu. Oguun gaceese gaa aree akkam jee inni immoo dhugaadha. Mucaan tiyaatiiti gartee tiyaatu jiraamsa. Ana sirna agartee lafa kufi karena agartee fudhatee qote jechuudha. Asanuu haala irra deebi'an. Xiqqoo ashirin jeeguun lafaa koo loo fargee arkeetiin baaragee fiigee cicee karra fiigee mucaa dhabee aboo akkamiin ja'an gartee killee. Dubaati nama ajirutti yoonii fi keessaan qabaannoo maaliif dawwale? Yoo gartee mi silaa qulfiin xurofaan beekte afaan silaa beekte ni himtee turte. Akkasittiin ogguun bilbila maasniin bilbila jiru kaartii keessaan qabu. Aye, kharti tenang gun. Duba ni malif nama nano taliru na dawala ji. Akademite guyas dugusu je akademite devini. Marre jaite. Duba na gabbatu. Oromo dabte saraba na dawala jettu ni. Arabani. Ugan vinin kafala ya khayo na guta te musim guta ni Allah kan ulan duba bande. Namni ilmi nama jala bade tu garte matam daya amma edin jira. Aye. Taya da amma ega barbadu la. Aye, ila khana ya. Muca gula tu muca miskin budisa. Fude yatama. Khana Garaan laafiseetiin garaa kana guutuu naadoo ta'e. Khalas gaanuu gara si laafiseemi si gadhiiseeti hanga inni gartee bakka yookaan galee yookaan immoo mucaan san hanga dubbatutti ati mana kana gadi baatu jawwaala keetii sin gartu kanaawichi kuni
jawwaalli keenya bireen ni baafata jee sitti isin kan ni baafata jee yaanneen amma namni kun ati wanni du'aa godhatu qabda amma mucaan na dhageessa wanni du'aa godhatu qabda an mucuma sar yaa rabbi bakka mul'iftan irraa mul'isi yookaan immoo na dhageessa hulii achi boodatis gara beete deemte yaa rabbi dhageeffadhu ammoo hin gartu jawwaala keetis bara akka tiyaaduu fi akkamitti yaadu addana fakkaatti akkamitti yaadan allaa namni kun gartee ni beektaa mee xiqqoo gartee sammuu sanatti dabaleeti laalimee laal Awadi kun kan masih hadidan situ mani adi adida mi nar aka alqofa laal mucamal mucayta miti bara laal ini kun riba kamu jinjen khanayan jawala khati tilay ana ammo garti adra ko sidin ka aka jente demine an dugumati barbade amma rabbin khalani ram lusani mulusi Allah taala malifi namni kun beexi beeta anis odo garti ita khanati garti mi ko babata je yati silatan hunda muda durantan garti amma tana ejiti yatun wulan nan jirtu ayyam man khairan samale la jawala khati singartu khairan angeni bau asika pon jirotis khai amma khala dubita kam beres bot esitir kamitir khairan fila mana sandagi khairan bi amma bar jawala khiya dabe bar ma ribas bar khai sinji khai mbe on tanaj dubita kasiram bot kamu mucambe sivin kan jawala kan ke male mucan reno ni ko mana matiya ilmana matiya anis ilmana mati ati bar arku teja amma marisa dubita kasara mo ingadda garte muca ati garte kas gon garte muca ingadda kan bulu garte akka marasa do usan garte galaf ni khiyasan mi ana fide ayo mi tas fide bar amma kana akamitti jawala khianga anga mucan angarte akamitti garte nibeta tofta siyasan pafna ati jirtuni asra namna wal bila asra nawr badani akami jawala hi umuda majitu ya yani ko akami kana rabar sifi memani wanin jerren debon nagefar jawala khayati singartu अच्छी ने मैंने चले बिगा पे री बार हफ्ते कुफ्ते दुआई करदो ayye duranu sila wan sila sira ufutaw ana firre fide titi garte odon guya sa ebelu bade garte sirra ebelu bade ara tanan mutada tanaka seno nimbega ara khatun la sila sammu ka baate wani sammu tarsi kanne man sammu miti sammu wani sammu si kanne man bilesa ra adda kasi ko def man sammu tu itiyade yo kadra si jira takana dawalu la sammu na mare ti chubeti aburu afu chubeti namni khono gu namni lal men dalagin medis ba aguru dalaga buludis namak adira bulji takkar lama sadi bule lariti ifra bulte be adira bulte medoti animo ambulus ka andregeisa yom bulelle sitti garte ayye garumma yadu yo tantat isani ta au khaisa kamisa garte akakkar no gode ma animo ayye akarna an bar sila bar amala bayi takana site ba odun ay ati arti ay arre amma sila an andregeisa adana gutu wan kana khaisa mida hanu gutu beha sila ra ko ba Beha. odun sila garte odun sila ati garte sirrak ebolo bade tanundu arratum dachana ndebtu wa mum ya ko de tanata jemu nagaragal rabbi ni basa khanu basa mi dawar khalini asmanu anu gutra bu umami rabbiu akasila kharati temsa so gideme ingadasi garte akon fidete santi na fidete garte abo sikane nangite ne kadante odun garte kafisen gorda sinje tumundin duftu arra debite asinatin debtu wan silasi qabatu narrafiti kasmami kasi bita wan bara ko tunsi qabati ati debeda erini malakam ejirri ba qabdu garte ilmina ma honka errafeti agarte annamni anaka rafeti lal ya dani rafan devin tiku kan jirim angam san nei gadem ya barli mawar hanga taritin mu goro fi qama fi disitin akamale garte aye naresa wanta kase da wan bras ram fedo man damato wan bras ram fedo kanara kanu mas garte bakki sinjir hanga garte kan son mau barbadane qabnuti kanu qafu duai gota kanara wan bram barbadu kanara mo hanga garte wan garte isan san barbane arganuti jawala khatis hinjiro mucan gafa bakka kana jira mucan san alkan be moguya be we beena nana geisa kana rambe nu bar kana rangenne mulatutti bakka jiru jechuudha dhagenyutti ati sasi gabboon jiru jawala khatis nabira ataw janga wayyan kana jechuun bira ta kam jawalan sibirta jechuudha khada wala nakas hinjiru janunde
Aboo kana filma kana guutuu anuma yaaddanii dhuftan duraanuu miti naaf itti yaaddanii saa'u gartee oduu tilaa gartee naatti yaadini arra gartee ha deengadda akkasii arras tana yoo ta'e rakkoodha. Bar kanarraa du'aayi godhadhu si yoonni biraan jirtu. Du'aayi boodu rabbi ani du'aayi ni godhaa mi dhibbaa dhibbatti hin godha ammallee gartee mi hirriibni gartee hirriiba ajaa'iba na jiraati gartee hirriiba keessa ijji sun gurin naadda naamara musittee rafuun fedha hirriibaan irra dabree jira maaliifi kana guutuu gartee miidhaa hirriiba sana rafne gartee mucaadhaan nafne hundi waliin laaqamtee jirti akkaan ta'uu gartee. Halas ati kanarraa na dhageessa ati duraanuu gartee hirriibeedha akkuma raftetti jirta na dhageessa kanarraa mucaa hanga agarutti khayraa fiiti hirriiba khayraa fi quufi kanarraa waan biraa gaa du'aamu qofa godhattoonni biraa waan takka hin jirtu.